أيها المؤمنون، خطبتنا اليوم: من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. Khuxbaan keenya ka guyyaa har'aan tanaa, namni waan tokko Rabbiif jecha dhiise, namni waan tokko Khaaliqa isaatiif jecha osuma lubbuun isaa feetuu, osuma waan san godhuu sunuma dandahuu, osuma haallinis isaa mijjataadha, Rabbumaaf jecha namni waan takka dhiise, awwadahu Allahu khayran min, Rabbiin waan san caaltu bakka buusaaf. Nuti biyyi har'aan tana keessa jirru kun, bakki har'aan tana nuti keessa jirru tun, biyya waa hundaan guutamte, biyya munkaraata hedduun guutamte. Yaa dargaggeessa keenya, yaa hawaasa keenya, environmentiin haalli isin keessa jirtan haala garayyuun xaxamaadha, haala garayyuun wal qabataadha. Waa hedduu jira dur. As ollaa keenya haalli saahibni keenyatti jiru, haalli ollaan keenyatti jiru, haalli kun hundinuu haala jiruu fi jireenya islaaminnaadha, haala jiruu fi jireenya hawaasummaadha tan Rabbiin jaalatu nu mijjeessituu miti duba. Kanaaf hawaasni keenya waa hedduu yoo Rabbiif jecha dhiisaan deemne, waa hedduu yoo Rabbii isaatii hojii wal qabsiifachaan deemne, ni miidhama dur. Nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi gurbaa tokko dhufanii, yooni fi waan tokko Rabbiif jecha dhiiste, Rabbiin waan san caaltu bakka isinii buusa jedha. Nabiyyiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi biyya Makka jaamtu tana yeroo dhiisee biraa deemu, yeroo kuffaarri Qureeshiidhaatti hammaatan, yeroo haalli jiruu fi jireenyaa hokkee isa qabe, biyya san keessa jiraachuu dadhaban, ka'anii gooroo Makka cinaa takka irratti ichi bahanii guyyaa biraa deemuu deeman, "Yaa Makkaa, an hedduun si jaalladha, lubbuu tiyya tanarraan si jaalladha. Walawlaa akhrajuunii, osoo na baasuu baatanii, yaa Makkaa waa si biraan deemu jedha. Qilleensa keetuun natti tola, bishaan keetuun natti tola, waa hunda keetuun natti tola, si dhiisee si biraan deemu jedha. Garuu yoo Rabbi sin na deebise sumatti hin deeba, yaa Makkaa tiyya nagaa," jaanii biraa kutan. Biyya akkasiisan biraa deemanii Rabbiin Madiinaa bakka buusaniif. Hoggaa dhaqan nabiyyiin salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi qilleensi isii mijjataa miti. Wanni hundi isii mijjataa miti. "Allahumma habbib ilayna al-Madina kama habbabta ilayna al-Makka," oo kama qaala nabiyyu salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Akkuma Makka nu jaalachiifte, akkuma qalbii teenya keessa Makkaan jirtu, yaa Rabbi Madiinaas qalbii teenya keessa nu jaalachiisi. Nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Rabbiin jaalala Madiinaa qalbii isaanii keessatti uumee fi bakka buuseef duuba. Obboleeyyan, rakkoo fi rakkisaan waa hedduu jira. Wanni gamaa gamana si xuuxu waa hedduutu jira. Wanni si harkisu, attract si godhu waa hedduutu jira. Waa hedduu Rabbiif jecha akka dhiisaa jirtu niin beeka. Rabbiif jecha dhiisaa deemuun kee waa hedduu akka bakka si buusaa jirus, akka ol si fuudhaa jirus, akka darajaa si godhaa jirus, akka kabajaa si godhaa jirus, akka sadarkaa bareedduu irraa si gahaa jirus beekuutu sirra jiraata. Akki dheengaddatti jirtanii fi akki arratti jirtan adda dur. Haalli niin ganda keessan keessa deddeemee ilaale adda dur. Rabbi waa hedduudhaan ni'imaa hedduu isin irratti arjoome dur. Kabajaa hedduu isinitti godhe dur. Obboleeyyan, gurbaa tokkootu warra salafaatirraa Makkaa tana keessa jiraata. Hedduu harka qalleeyyiidha. Dur Suudiin akka amma jirtu kanaa miti, miskiina. Warra harka qalleeyyiirraa. Haati manaa wanni namni haati manaa ergite maarree hin sodaatu jetti uummanni keenya. Uma fedhee hin sodaatu. Haati manaa, jechi haati manaa namaan jettu sammuu tana keessa nama assarata. Haati manaa aqilli abbaa manaa isii ilaalaa waa jettiin duba. Kiisha isaa ilaalaa waa jettiin duba. Yookaan ni miidhama duuba. Haati manaa, yaa abbaa manaa, har'a beeloynee jirra. Wanni nyaatu takka mana kana keessa hin jirtu. Ijoolleenis nu jalatti iyyite. Mee akka ittiin taa'inii ka'ee gabbayi. Alharakatu baraka. Deemnee yoo sossoone waanuma arkannaa mee gabbahi jette. Ka'eetii Makkaa tana keessa gabba'e. Deddeemee waa dhabnaan Kaabaa jala dhaqee xiqqo sunnaa sirra buufatee hoggaa achirraa as garagalu, yaa Rabbi naa kanni gaawumaan jaartii ittiin galullee taatu jee osoo kadhatu kiisha tokko lafa arke. Kiisha kana laxa lafaa godhee deemeen fiigaa haadha manaa dhaqee hoggaa wajji banan maal qabdi? Diinaara, maallaqa diinaara jechuun yookaahu 1,000,000 waan ta'u qabdi. Birrii 1,000,000 waan ta'u kiisha kana keessa jira. Gammade inni. Haati manaa akkanuma laaltee fuula guurtee nama Rabbi sodaatuunsa. Yaa boo, bakki amma jirru tun Makka. Guutuun lafaa fuudhan Makkatti hin ta'u. Deem abbaatti barbaadi, beelaan haa dhumnu malee jetteen. Deem abbaatti barbaadi jette. Namtichi ajaa'ibsiifatee dhuga baanta jee ka'ee deemeetti barbaade. Hoggaa Makka dhaqu, Kaabaa jala dhaqu, namni maallaqa tokko agartan, maallaqaan na jalaa badee jaa tokko. Yaa Rabbi si magaan mashaqqa. Xiqqoo dhaabbatee dhiirottiin kannaa jee qalbii isaa keessa gayyaadee, aboo na bira jira maallaqni kee jee. Kunoo hoodho jeetti kanna jechuudha. Gizeetti kan ni ajaa'ibsiifate namtichi. Maallaqa 1,000,000 ta'u akkamiin akka nuu dandeesse jee gaafate. Aboo, biyya tanatti hin danda'amtu, haqa fudhadhu waan keetii jeen. Ha beeltitti jirtu, ha huccuu isaa cicciramtu miiliyoona lafa harkatee ofirraa deebise. Man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khayran min. Fuudhee deemeen namtichi, aboo ati badhaasa qabdaa hojjeen. Fuudhee bootaa takka geessee kiisha tokkotti gabbaase guddaa habira. Kun meeqa qaba? 9,000,000 qaba kiishni. Aboo waliin 10,000,000 gurbaa tokko kara biyya Basraa kana deemii Makka geessi, 1000 dirree irra darbi, ani 1,000,000 dirree irra darbi. Yoonii fi namni waan san deebisu jiraate badhaasa kanniif naan jee, namaatu sadaqate, wanni tuni kannaadha. Kannaa badhaasa keetiiti, 9,000,000 kanaa sitti hidhaadhu, 10,000,000 godhadhu galadhu jedhu. Fuudhee 10,000,000 godhee haadha manaatti hin dhaqe. Haati manaa hoggaa agartu maali jettee gaafannaan, barreeffu ati deebisinaan jennaan, Rabbiin badhaasa sagalitti nu ida'eehi. Man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khayran minhu. Namni Rabbiif jecha waan takka dhiise, Rabbiin waan san caaltu bakka sii buusa. Dargaggoota keenya warri mana farshoo siyaamu hedduun akka jiru ni beeyna. Warri gandan taane siyaamu hedduun akka jiru ni beeyna. Namni ati wajji ooltu, wajji dalaydu bakka hin taane akka ati taate ni beeyna. Gaalli bakka oole fakkaata jettee Rabbii keetii wajjiin waan wal si dhabsiisu dalaydee hongoo fi kasaaraa akkanarraa mudanneen si dhaammachuu faradu. Yaa dargaggoota keenya, har'a bakki jirru tun magaalaa Finfinnee Shaggar Sabbataa jirratu. Rabbiin ganda Somaalee san keessa, ganda geenda keessan hin tahin, afaan hin taane hundaan isin arrabsu xiqqaattan san keessa biyya teessanitti ol isin baase. Wahuma yerooti malee boru isin abbaa biyya tanaa guutuudha du. Irruu osoo hin tahin guutuudha du. Arraa kunoo qe'een teessan dukkaana qofa. Waa hedduun Rabbi isin kabajee jira. Waa hedduu dalagataa jirtan, bakki tun bakka bareeddu Rabbi isin fide du. Irraa gammaduu jiraattan duba. Arrallee qaqallina arraa ilaalinaa duba. Akka arraa ilaaltee akkan taane na duraan tahin. Gaalli bakka oole fakkaatan ja'in, gaalli keenya bakka oole hin fakkaatu, ni fakkeessa malee. Hawaasa kana, hawaasa keenya ka waan hin taane keessa gale kana akka sirreessitaniif Rabbi isin fide duba. Hawaasa keenya ka miidhame akka bilisoomsitaniif Rabbi isin fide biyya tana duba. Tanaaf tana naa beekaa, Rabbi mana xaasaa akka nama gubu kana keessatti isin salaachisaa, masjiida fooqii isin gubba ijaaru jiru kanan argitanii bo. Kana laala, waa hedduu Rabbiif jecha dhiisaa isinin jechuun fadhatu. Gandi maybe. Bakki dhuftan tun bakkuma namni dubartii hundaa wajji ka fedhu ta'u taayaa dargaggoota keenya. Bakka kuma fedhan ta'uu numaatii miti. Hayi tekinooloojiidha. Hayi waan yerooti. Ammayyummaadha. Namni kuma arke deemuun maa kophaa deddeemta. Siin jechuun ni mala dur. Aboo waan qabdu ati siin jechuun ni mala. Namni Islaama akka itti qabaatu san qofa qaba dur. Kana isiniin jechuun faradu. Aquulu qawlii haadhaa astaghfirullah. الحمد لله حمدا يليق بجلاله، والصلاة والسلام على رسوله وآله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقائه، وبعد. Dargaggoota keenya, dargaggoonni biyya tanatti if bartan, ha biyya tana keessa dardaraa jirtan, ijoolleen lafaa ol kaatu, hawaasni keenya, nuti hawaasni keenya hawaasa eenyummaa isaarra cichutu, hawaasa durirraa amantiin tun waan kiyya jee akka qaama isaa beekutu. Ummanni keenya Qur'aana Rabbii jechuun, hadiisa Rasuulaa jechuun kan nama biraatittuu takkaa dhageenyaan beeyna duba nuti. Keenya jechuun kan beeku duba ummanni keenya. Mucaa tokko ganda keenya ka'ee, baadiyyaa hamtuudha gandi keenya, baadiyyaa keessaa ka'ee Somaaliyaa tana dhaqe, biyya alaa tanaan deema jee. Akkuma Somaalee gara Magdashoo kana gabbu'eeni nam tokkolleen ka afaan itti dubbatu dhabe. Gaman as deema wariyaa jaan afaan biraasa. Gaman as deema waan biraasa. Inni takka afaan dhagee hin beeku. Ajaa'ibsiifateeti isa biyya tana namnummaan tokko afaan keenya hin beeku hin jiru jee, nyaata gizee gaafatu nyaata naa kannaa jee, gizee dhugaatii gaafatu ashaaraan gaafachuu eegale. Boodarra dadhabeet azaana dhagahee, hay sababa bakka namni keenya jiru jira jehee ka'ee masgida dhaqe. Hoggaa masgida dhaqu mucaa tokkootutu makasuu masgidaa jala taa'ee quraana qara'a. Isaa quraana qara'u itti goree laale. Gammadee feegee isaa quraana qara'u jiru harkee itti marame. Saba sumaati jirtuutiin afaan kana akka dheebodhee rakkadhaa boo jennaan, kunis wariyaa waan mahe maal feeta jennaaniin, hay quraana afaan keenyaan qaraata. Gizee dubbattummaas afaanuma san dubbattaatiis jeen jechuudha. Hatta uummanni keenya hanga qur'aanni kun kiyya je'ee afaan isaa takka fudhatutti ila haddii kanaati nuti. Eenyu nuti yoo jettan jechuudha. Kanaaf waa hedduu dargaggoota keenya, Rabbiif jecha waa hedduu dhiisa. Rabbiin waa hedduu bakka isinii buusa. Rabbiin darajaa teessan ol guddisa. Bakka isin takkaan gahiniin isin ga'a. Biyya Masrii tana keessatti guyyaa tokko gurbaa akkaan bareedu, haa manni isaatis akkaan bareedu, abbaa qabeenyaa tokko biratti kumaaf xarsiisaa ol seenanitti, ijoolleen isaa ijoollee adaadii faranjii fa fakkaattu harkan, aboo mootichi du'aa'iif yaamame kun eessuma harkatte ijoollee kana fakkaattu? Ati gizee ilaaltu kanaa miti, ati nama gara magaalaatti dhiyaatta, ijoolleen hedduu adaadiidha, maali jennaaniin, tana duuba taarikaa jira. Guyyaa tokko biyya Falasxiiniin ture, Israa'el tana keessaan ture jedhe. Wayita kana osoon Israa'el keessa jiraadhu suuqiin qaba ture jedhe. Intalti takka waan irraa bituudhaaf ayyo guddoo isii takka wajjin nama guddaa wajjin dhufte jedhe. Uummanni uummatuma bocola akka harkee jiraatu. Mucaan mucaa muslimaati. Hoggaa dhuftu intalti isaa baala qalbii na fuute. Dullattuma hojii deemtu tanaan inni intala tanarraa qabame kam ta'a kamiin ta'a jee gaafadhe jedhe. Halkan hirriiba dhabe jedhe. Boodarra dullattii gaafannaan, bar jaartii ajajaa waraanaa abaluu abaluuti taate kana jettuun tunnaan jedhe. Tana yoo harkachuu feete maallaqni wanni hin finne hin jiru, diinaara 100 haa qarshii miiliyoona 2-3 akkana fidadhuu hojjatte. Yoo kana naa kannite isii siif hin fida. Dukkaanuma kee kanatti siif fidaa hojjannaan, abootti yaadeetiin miiliyoona 2n san walitti qabadde jedhe. Hoggaan walitti qabadhu yaamee naa fiddee mana keessa hoggaan ol naqadhee hulaa gad cufadhe. Sa'aniin kun mucaa musliima imaanni isa keessa jiru. Maallaqa dila kana kafalee aboo anta naa hojjo ish jetteetuma kanuma diddee lubbuun isaa mucaa. Aboo aniin kun ifiin irraanfadhe jechumaatti dhagaya. Deem jeere. Intalti maallaqa dila kana baaftee modantaa kee jettee kaatee biraa kutte. Amma. Guyyaa kaan ammaas suuqii irraa waa naa bituuf na dhufan jedhe. Sa'aniin kun Abaabakriin ibsee moo? Umariin ibsee moo? Akkamumatti hin dhiise intala tana. Ammaas lubbuun isaa rakkiste. Intala gizee laalu lafa laaluu dadhabe. Hirriibni isa cite. Firra ammaas dullattuma saniin mari'ate. Amma faa 5 miliyoona fiddu malee hin ta'u jette. Akkasii ee. Itti laffa'eetiin jee 5 miliyoona san walitti qabadhe jee. Amata meeqa taa'e? 5 miliyoona san kanneetii fi dullattiidhaaf naa fidi jeeni jemmas. Dullattiin naaf fidde jee. Hoggumaan ulaa cufadhe namtittii ijaan arke Rabbi waan biraatti fakkeesse amma. Saboo aniin kun Muslima. Maqaa Muslimaa kana qabadhe Isliminnaallee maqaa balleeyse, warra keenyallee maqaa balleeyse, Rabbiin arku saniin maaliin jedha ish dhiifama naa godhe obbole ka'ii deem jeetuman firraa deem jedhe. Guyyaa sadaffaa 10 miliyoona fiddu malee naan jette jemmaas akkasuma na deebite jedhu. Sa'an Umariin ibseema, Abaabakriin ibseema, Annabi Muhammadiin ibseema, eenyuun ibsee inni intala tana dhiise. Aboo gizuma isiin ol seente har'aas gizeen 10 miliyoona kan gizuma ol seente imaanni kiyya na deebi'ee jemmaas akkasuma. Niin ari'ee jee taraa sadaffaatis. Boodarra warri Muslima taatan nurraa bahaa jechuu ajaja nu baasanii ka'ee firraa biyya tiyya Masri galee jedhan. Gaafa kaan Ghazwatul Hixxiin lola guddaa biyya sani gaggeeffame kan Salahaddiin Alayyuubii faan cabsan cabinsa san irra cabanii warri Masrii kun mootonni bakka sanii Salahaddiin Alayyuubii faan booji'anii namni hundi warra isaanii kana warra Israa'el jiru kana booji'anii gabroonni dhufe amata hedduu booda. Har'a inni daldala adda addaa kaampaaniilee adda addaa biyya tana banatee biyya Masrii tana keessa jiraata. Gabroota badhaasa waaniin an dalageef jecha mootiin biyya teenya badhaasa je'ee gabroota tokko naa fide jee. Gabroota kana gizeen akka laalu hin jaalanne jee riyaala 10 10n gurguran hin jaalanne jedhan. Deemii gabroota hafeetu keessaa filadhu addaraasha akkasii walitti qabeetiin jiraa deem filadhu jeen na erge jee. Maallaqa qarshii 10 fudhadheetiin qarshii 10 hin fudhatan. Gabra fudhachuu fedhe. Gizeen dhaqu akkumaan akkana addaraasha ol seenetti saahibtittiin xiyyaas booji'amtee dhufti kun osuma keessatti hin arke jedhe. Aboo hofleetumaan riyaala 10 kiyya kafalee fudhadhee deemeen jedhe. Mana galcheetiin huccuu irraa jijjiiree yaa abalu na dhibeeytaa jee gaafadha jedhe. Sin beeyne naan jette jedhe. Ambar saahiba kee ka gaafa sanii abbaa dukkaanaa sanii hin jeeni jedhe. Haraamiin guyyaa meeqa akkasi si dhiifnaan Rabbiin halaaliin sinaa fide hin jeeni. Fuudhee nikaa godhatee achuma dubbii tana laaltee namtittiin wallaahi Isliminnaan dhugumaan dhuga ati Rabbiif jecha na dhiisuu keessan beekeetiin jira. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jettee amante. Asumatti bilisoomsee fuudhe dur. Ilmaan babbareedaa addunyaan hundirra ajaa'ibdu irraa arkate dur. Man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khayran min. Rabbiif jecha hoggaa waan takka dhiifte isuma san karaa halaaliin sii fiduun ni mala yookaan waan san caalu bakka sii buusan. Irri hedduun fatanaa hofne, irri hedduun salphanne, wanni itti xiqqaanne waa hedduu jira dur.